Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Abbaa keenya baga gammaddanii Alhamdulillah walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kami juga kena ulfafta wallahi ol. Isin wali ada winta isan gadi. Wallahi orang mata kita wallahi isin wali ada winta isan gadi. Wallahi alhamdulillahi rabbil alamin. Arema. Ani abbani gammachuu biraa waan dubbatan dhabaniiru. Obboleetti keenya baga nagaan nufte. Mubarak abbaa dubbiftu. Abbaa kee dubbisi. Abbaan sagalee jaada gahu. Mubarak abbaa dubbisi Mubarak. Mube abbaa dubbiftu. Abbaa dubbisi Mubarak. Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalati janwa jirta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Manjir abba ya nagaya. Nuwa jirta ya abbas ke asai demi. Naga abdani. Naga isini naga umami. Asaya ko. Ya Naga abba. gamne sendin naga kabani. Untinu naga kabaya abba rakete lale wa takkai wallahi mi joda tilla fajita kul waitai. Abshira baga gammaddan baga mucayyoon keessan sinii baate hin booyinaa biyya namaa jirti isin jalaa ciikamti alhamdulillah. Yanki jabar isinuma rabbi sinaa gammachiisu alhamdulillah michumati jatanaaru sagalee isiitunu mandhaga yaajeetin araaree fi yaabo alhamdulillah jaza rabbi sinii haa qabalu jazakumullahu khairan Akkasiga. ربي قدي تنماتي خلاص وانت كيتشو نفتين كان سودي تلقى سنتي أكنا والله ربي سنا ملكي جزا خير ربي سنا يا خلفل الدنيا آخرت ربي سنا كم بچے سکمنا برد آبتني ادر راغاتني ناوج أكب بويو جرتن كنا والله جزا ربي سنا يا خلفل جزا ربي سنا يا خلفل اے والله الدنيا آخرت ربي سنا كم بچے हमारी وانت كجادين كنا تمي جورادي كنا الماج alhamdulillah alhamdulillah ya wallahi nagamachifta wallahi sina gamachifta آمين اللهم آمين آمين Adinaani fi Oromiyaa kana hundi keessan gaggabaa foloo godhaa ijoollee ta'e aarsa kafalanii hundi keessan foloo godhaa hundi keessan namni kumni sadeen kun ijoollee tana foloo godhaa wallahi Adinaanii fi Oromiyaas hundi keessan jechuudha. Abbaa kiyya intalti ta'e bareedduun kunoo viidiyoon as baatee jirti baga rabbiin wal si garsiisee ummata bal'aa kana qabda ummata kana siif jecha as jala nama kuma meeqaatu jira siif jecha as jala dhaabbatanii gammachuu akkanatti si wajji qoodatanii kaanis ilmaan keeti guutuun soorgataa jiru kun ilmaan kee kabajaateetii fi jaalala siif qabaniif immimaan akkana bu'aa jiran as jalatti yaa wallahi jaduma kanaaf obboleetti teenya Adinaan والله ابشر بابا اخي Bawaan jedhu qabu galatooma jazakallahu khairan warra abbaa keenya gargaaruu barbaadan gargaara itti fufaa jaalibsa isinin jaalladha abbaa keenya rabbii sababa godhee ilmoo keetii wal si agarsiise obboleessa keenya Adinaan obboleessa keenya Oromiyaa rabbi jazaa keessan isiniif kafalu warri dubbaan illee hirmaattan warri illee maallaqa gachitanii riisiitiin hin argin warri gargaartan illee warri qalbii abbaa kanaa gammachiiftan warri abbaaf ilmoo wal dhabe miskiina walitti fiddanii wal agarsiiftan rabbiin sina jaallatu rabbi isina gammachiisu abbaan immoo gargaaramaa jira akkaawuntii jedhaa jiru akkaawuntii kenna hangara kootii wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جزاكم الله Aku musamma hedduu galatoomii ummata kiyya warri akkaawuntii maxxansaaf uummanni kun akka malee gargaaruu fedhaa jira akkaawuntii maxxansaaf warreen akka duraanitti sanitti akka maareef mubaarak godhan sanitti erguu mijjooineef jira ijoolleen hedduu tama nama daam keessa jirtu gargaartammaa akka mubaarak faan kallattiin galchan sanii ni ta'uu waan hin dandeenye akkaawuntii maxxansaaf haa gargaaran ni gargaarti ijoolleen teenya. Sabboona asumaan namni giiftii